waldaa kana duwwaa itoo hin ta'in waldaan kiristaanaa amantoonni geggeessitoonni waldaa kiristaanaa kanaan dura darbanii maal gochaa turanii isa jedhu ilaaluutu barbaachisa baakgiraawundii isaa. Namoonni kanaan dura darbanii waan godhaniini waaqayyoon sodaachuu fi waan gochuun immoo isaanirra jiraatu biyya lafaa keessatti hamminaaf jallinaaf ulfina waaqayyoof kan hin taane kan hawaasaaf biyyan gargaarre akka dubbii waaqayyootti barsiisaa turan. Yoo rattee fudhatte amma macaafa qulqulluu keessaa achi deebitee jechuu kooti. Yoosefiin oo fudhattee Prime Ministeerii biyya Ijiptiin ture. Baranni ture sana keessatti beelli jiru, rakkoon jiru, isa duwwaa itoo hin ta'in bor saba Israa'eliin kan ijaaranii booddee isaa kan jiranii sabni sun hundumtuu kan inni beelarraa ooluu danda'e maqaa abbaan mul'ataa sun iddoo sana jiruufi. Iddoo sana jiraachuu isaatu hin ta'in egeree saba tokko egeree saba waaqayyoo ijaareen achi keessa jiraachuu isaatiin hin dhumu turan sila. Achi isa kaa'utiin waaqayyoo hojii guddaa hojjete. Daani'eel faasii fudhatte amma mootichi maayedhe Daani'eeliin innis akkuma kanaa iddoo guddaa ture mitiire Baabiloon keessatti. Waaqa Daani'eel fa'iif namni hin saganne biyya koo keessaa balleeffamuu jedhe. Jireenya isaan Jiwushiidha. Jiwush jechuun namoota waaqayyooti. Namoota waaqayyoo ta'anii garuu in the secular world biyya lafaa keessatti maal hojjetan? Jijjiirama fidan jireenya namaa irratti. Saba irratti jijjiirama fidan. Asteeriinis yoo fudhattee ilaalte amma sabni yeroo jiinosaayidii yookaan immoo namni baay'een akka dhumuuf itti faradame sana maal goote? Mooticha bira dhattee jedhamtiire mootii turte waan ta'eef iddoo qabdu sanaaf yeroo qabdu sanatti fayyadamtee badiisa guddaa hojjete. Badiisa guddaati dhaloota hojjete. Waldaan kiristaanaa har'a jirtu hojiin ishee inni guddaadhi isa kanadha. Biyya lafaa irrattis waldaa kiristaanaa irratti by the way ammas achi deebinee gaafa laallu waldaan kiristaanaa jijjiirama biyya lafaa irratti fiduu inni jedhamu kuni gara bara 1947 asitti. Actually bara 1930 kaasuu dandeessa. Yeroo loluu isa addunyaa isa duraa sana achi deebitees wayii naazii wajjin kaasuu dandeessa. Naazizimii wajjin jechuu kooti. Yeroo sana keessatti waldaan kiristaanaa baay'een isaanii karaarraa goroo turani. Historical yookaan immoo waan waldaan seenaa keessatti hojjechaa turte warra irraanfatan turani. Dhiibbaa gaarii positive influence seennu jechuu kooti. Warra geessisuu danda'antu ta'anii jiranii waldaan kiristaanaa yeroo sana keessatti baay'een isaanii hin dubbanne. Hin dubbanne jechuun maal jechuudha? Waan gochuun isaanirra jiraatu hin goone. Jijjiirama fiduun isaanirra jiraatu namichi tokko yeroo baay'ee dubbadheera. Dheengaddaa biyya ormaati wajjin akkuma kanaa gaaffiif deebii biyya Ameerikaati gurbaan tokko na gaafatee ture wajjin kaaseen ture. Waldaan kiristaanaa jedha barreessaan tokko hin gargaare deeman kaasas irratti. Iddoo ishee jalqabaatti deebi'uutu irra jiraataa jedha. Barreessaan maqaan isaa Chuck Colson jedhamu tokko. Iddoo ishee jalqabaatti immoo deebi'uudhaaf wantoota gurguddaa sadii solve gochuu qabdeedha. Hiikuu qabdeedha. Tokkoffaa irratti waldaan kiristaanaa jedhe identity crisis keessa jirteedha. Eenyummaan ishee kufeeraa jedha. Eenyummaa kufachuun waldaan jalqabaa maal hojjechaa turte attamittiin deddeebi'aa turte seedhu already dagatteetti. Even jabinni waldaa jalqabaa keessa tureef sabbaa keessa jiru waldatti fakkaachaa hin jiru jedha. Kanaaf iddoo ishee jalqabaatti deebi'uu qabdi jedha. Lammaffaa irratti waldaan kiristaanaa dhugaarra dhaabachuu qabdi. Dhugaa dubbachuu, dhugaa duwwaa lallabuu qabdi. Wal fakkeessuu wantoota adda addaa gochuun ishee irraan eegamu. Because waaqayyo sagalee qulqulluu nutti kenne dubbii qulqulluu kana sirriitti yoo dubbatte dhaloota kana gara mootummaa waaqayyootti deebisti. Dhaloota kana karaa hin taane irraa deebisti. Maaliif wanti amma argaatti jiru akka addunyaa keenyaatti wanta salphaa miti. Sadaffaa irratti mul'ata qabaachuu qabdi waldaan ammaa jira. Restoring vision yookaan immoo mul'ata ishee deeffachuu qabdi jedha. Mul'ata waldaan jalqabaa qabaachaa turte isheen kunis deeffachuutu irra jiraata. Yoo mul'ata ishee deeffatteetti dhaloota irratti jijjiirama fiduu dandeessi. Waldaan mul'ata hin qabdu taanaani waanuma argite gooti, waanuma namni ittiin jedhu gooti.
isa jedhuti dubbata. Kanaaf egaa waldoonni kiristaanaa jalqabarra turanii fi boodana keessa 1930s wagaa sakaanoo dhiifne iyyuu gidduutti jechuudha egaa amma waa'ee reformation bara reformationii sana dhiifne bara 1930 asitti lolisaa addunyaa isa lammaffaa waa'ee naazizimii asitti waldaan kiristaanaa baay'een isaanii biyya lafaa gatan. Maaliif addunyaan kuni siyaasni jedhamu kuni mulaaltu dirty game jedhu namoonni baay'een isaanii by the way it's not dirty game it's a science miti akkasii. Namoonni akka geemiitti ilaalu, namoonni akka xuraatti ilaalu, namoonni akka hannaatti ilaalu, namoonni akka saamichaatti ilaalu garuu akkas miti siyaasni. Namaa fi siyaasa gargar baasuu fi definitionii isaa baay'ee xiqqeessuu irraa kan ka'e takka ittiin defined ta'a. Kanaafiti waldaan kiristaanaas akkuma sanaatti ilaaltee namoonni addunyaa irratti dhumanii loliisa addunyaa nama fixe namoonni akkas ta'an waan ta'eef jetteeti isa sana dhiiftee gara mana keessaatti as deebite. Dhiibbaa gaarii biyya lafaa irratti geessisuun irra jiraatu limiitidii ta'a dhufe. Namoonni akka barreessitoonni matsaafa gurguddaa barreessanii Wayne Grudem namni jedhamu do evangelism not politics kan jedhu tokko dubbatee ture. Gara wangeela keessan bal'isuutti deebi'aa waa'ee isa kanaa dhiisaa seedhu. Egaa of course anaanaa gala. Garuu wanti guddaan waldaan kiristaanaa gochuun irra jiraatu dhiibbaa gaarii ta'e dhaloota irratti geessisuudhaa fi waan hojjechuun irra jiraatu assaayimentii baay'eetu irra jira. Isa kana hojjechuutu irra jiraata. Sila gar tokkotti gortee callisuun hin barbaachisudha. Gar tokkotu hin ta'ini hoolistikiidha. Hoolistik jedhama. Hoolistik jechuun Yesuus Kiristoosii nama hafuuraan hin tajaajile foonsaas hin tajaajile. Miti fooniin gaafa inni immoo structureonni jiran jiru amma dhukkubsataan fayyisee isa beela hin nyaachisee isa seexana qabu keessaa baase nama tokko guutuu isaa tajaajiluu fi wantoonni barbaachisan jiru. Achi keessaa involvementiin waldaan kiristaanaa qabdu biyya lafaa keessa murtoon biyya lafaa keessatti koo gara waldaatti dhufa. Aborshiniin Ameerikaa keessatti leegalaayizii gaafa ta'e waldaa kiristaanaa irratti dhiibbaa fideera. Homosexualiin gaafa biyya lafaa keessatti mootonni mirkaneessanii sanetiin isaanii mirkaneesse waldaa kiristaanaa irratti dhiibbaa fideera. Wantoonni iddoo gara biraatti murtaa'anii waldaa kiristaanaa argii dhufee alertii ta'uutu irra jiraata, qophaa'uutu irra jiraata, nama dhiibbaa geessisuu dandeessu jabina kan qabdu ta'uutu irra jiraata. Isa jedhu nama dhaala. Walumaa galatti kiristaanummaa keessatti dimookiraasiin jiramu hin jiru Dooktar. Kana jechuun Waaqayyo akka dimookiraatawaa ta'etti kan hin beekne namoonni baay'een akkasumas ilaalcha akkasii hin qabaniifidha. Maaliif kiristaanummaa keessa teesseetii waan tokko murteessuu hin dandeessu, hin murteessitaa hin murteessitu. Ilaalcha akkasii jiraachuudha. Hin dandeessuun immoo limitidii ta'ee jira. Akkasitti jiraachuudha. Namoonni amantaa keessa jiran yookaan gama tapha siyaasaa keessa galuun qabanii warri kaan immoo qabu yaani lama ka'ee jira. Isa kanaafuu kiristaanummaa keessa dimookiraasiin jiramu hin jiru. Democracy seedhu definition isaa sirriitti adda baafachuun demos and yookaan immoo saba bulchiinsa uummataa jechuudha miti karaa gara biraa waa hiikaa gara biraan qabu. As deebinee gaafa laallu garuu kan waldaa kiristaanaa theocracy jedhama is not democracy. Maal jechaadha theocracy fi democracy mirga namaa sarbee yookaan immoo namni yeroo tokko nama dhugaa ba'a wangeelan itti manamatti. Namni tokko nama biyya Norway as biyya keenyatti waan argine dhugaan ba'aa fiiyyuu hin amanuu naan jedhe. Maaliif jennaani Waaqayyo mirga namaa sarba waan ta'eef waan hin jaalladhe akkan godhu waan hin jaalladhe gochuu hin danda'u yoo namane gatii kanaafi namanuu naan jedhe. Isa kana iyyuu miti isa kana kaasuuf miti inni guddaan ani yaada koo kaasee Waaqayyo waan gochuun nurra jiraatu waan hundumaa goona miti by the way democracy jechuun democracy keessattis waan hundumaa goota jechuun miti mitiire waan gochuun sirra jiraatu goota malee miti akka namaatti duudhaa fi haala jirtu sana keessatti waan gochuun sirra jiraatu asis yemmuu deebinu bulchiinsa namaatu hin ta'in inni waldaa kiristaanaa bulchiinsa Waaqayyooti. Nama duwwaa nama hidhee kan foolii namaa duwwaa kan qabu miti kan Waaqayyoo manni Waaqayyoo. Akka biyya lafaa keessatti duwwaa goona jechuu koo miti. Inni kan Waaqayyo baay'inni dhugumatti sirriidha. Namni firiidamii qaba. Firiidam jechuun maa jedha Yesuus Kiristoos gooftaan keenya Yesuus Kiristoosii wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 18 qabdee gaafa dubbiftu afurri gooftichaan irra jira jedhee booddee warra
garbummaa jala jiran achi keessaa baasuufi. Jireenya garbummaa jala warra jiranii achi keessaa baasuufan dhufee warra hidhamanidhaa keessaa warra jaamummaa keessaa ayyaana guyyaa gooftaa sagaarii sana labsuufan dhufee dheeti dubbata. Phaawulosis warra Galaatiyaatti yommuu dubbatu birmadummaatti akka jiraannuuf Yesuus Kiristoos birmaduu nu baaseera. Birmadummaan keenya sun garuu birmadummaa akka jaallannee waa hin taane goonu jechuu miti. Biyya lafaa keessatti birmadummaa ulfina waaqayyoo keessaa baanee laayika amma fakkeenyaa fi biyya gara biraatti ani jireenya deemokiraatikiidha mirga kootii waan jaalladhe gochuun isa hinnu miti. Dubbii waaqayyoo keessatti of eennee sagalee waaqayyoo kana keessatti of eennee akka dubbii waaqayyoo wanta nun gargaarre duwwaadha kan inni iyyuu caalaatti akka nu hin goone nu godhe. Fakkeenyaaf fudhadhu namni tokko sodoomummaan yookaan homoseksuwaaliin gadheedha sirrii miti jedhee sagalee waaqayyoo barsiisa. Hindaa'amina dabsiisaa jedhe miti. Anaan mirga kooti yoon godhee yoo jedhe am deemokiraatik namni jedhu biyya Ameerikaa keessaa yookaan namni Yuurooppii tokko miidhaansaa kan waaqayyootu hin ta'in kan abbaa sanaati. By the way. Burqaa kaanserii, burqaa dhiphachuu, burqaa rakkinaa, burqaa goolii, burqaa du'aa booddee isaatii argita. San ammas hin jedhu kan homoseksuwaalii booddeedhaan yoo qorattee dubbiste jechuu kooti. Hin machaa'inii machiin gareedhaa dheessitti dubbata sagalee waaqayyoo. Waan gaarii irraa si dhoowwe miti. Akka tidhattee garbummaa wanta sanaa hin taaneef. Hubattee? Karaa gara biraa mirga kooti waan hin jaalladheen goraanii itteessa gara biraa yoo geesse jechuun deemokiraatikii miti manni waaqayyoo purely isa jedhu miti. Bulchiinsi isaa nama duwwaa miti. Bulchiinsi waldaa keessaa kan waaqayyooti jechuudha malee namni waaqayyoon daawam gaafa nama uume mirga wajjin nama uume. Even waldaan kiristaanaa kan isheen rakkoo keessa buute garbummaa isaa biyya Ameerikaa keessaa namooti murtaa'e yommuu isaan dubbatanii dubbachuu dadhabuutiin ceephaamte waldaan kiristaanaa. Garbummaa kan jedhame biyya Ameerikaa keessatti yeroo namni nama bitaa ture sanaa dubbachuu dadhabuutiin Saawuz Afrikaatti bara 1944 amma 1998 natti fakkaata. No, bara 1948 amma 1994tti apartaayidii biyya Saawuz Afrikaa keessa ture. Church of England warri nu jennu warri gara biraanis biyyoota Yuurooppii keessa jiran waldoonni achi keessa jiranii hin dubbanne immoo namni mistiriitii ta'u callumanii ta'ani. Sababni isaa siyaasii kan gara biraati jedhanii duwwaa ta'ani. Maal jechuu barbaadeenanii waldaan kiristaanaa dhugaa barsiisuu qabdi, dhugaa dubbachuu qabdi. Gaheen ishee amma akka tamma kaafte wayii siyaasaa kaafte miti dhumarratti jechuu gooti. Waan lama jira waldaa keessa. Complete withdrawal kan jennu jira. Dhibbatti gatanii keessaa ba'u. Inni lammaffaan immoo dhibbatti over investment kan jedhamu jira. Guurratanii itti galu. Sii galeera. Waldaan kiristaanaa siyaasatti guurrattees galuu hin dandeessu. Guurrattees keessaa ba'uu hin dandeessu. Withdrawaliinis hin danda'amu, over investmentiinis hin danda'amu. Maaltu danda'ama ree? Akka dubbii waaqayyootti barsiisuu, akka dubbii waaqayyootti kadhachuu, akka dubbii waaqayyootti involve gochuu. Involvementiin waldaa maa inni ollaa kee biyya guutummaan addunyaa akka inni akka sagalee waaqayyootti geggeeffamu gochuudha. Malee wanti gara biraan hin jiru. Sagalee waaqayyootti jechuun nagaadhaanii without rakkoo ammaa biyya lafaa keessatti arginu irraa adda bifa ta'een geggeeffamu jechuudha. Dooktar amma waldaan kiristaanaa jettanii waan kaastan keessaati guurrattees itti galuu hin qabdu guurrattees keessaa bahuu hin qabdudha. Akka macaafni qulqulluun jedhutti barsiisudha. Macaaf kan jettan jechuudha. Macaafni qulqulluu maal jedha? Maal amanaa tokkorraati maalti eegama? Namoonni gaafa yaada kaasan maal jedhu kiristaanummaan poolitikaa irraatii fagoodha kan jedhan jiru. Isaan kaan immoo kiristaanummaa keessatti poolitikaa kaasuu yookaan immoo siyaasa gaggeessuu hin danda'amadha. Yaadonni lamaan kun wal bukkee jiru jechuudha. Amanaa tokkorraa maal eega waaqayyoommoo? Waa'ee mirga dhala namaa kana waan dubbatu hin qabu macaafni qulqulluun. Baay'ee gaariidha. Sila leelaa xiqqoo ishee kaasuun yaadeen ture. Siyaasa seeru sirriitti diffaayinii gochuun barbaachisa sila kaaseerasa. Siyaasaaf nama siyaasaa adda baasuun barbaachisaadha. Siyaasa xuriidhaa akkasidhaa geemii deertii geem maaloo minaamin
corrupted cause of conflict maalo jedhanii namoonni koot godhan jiru quotation isaanii inni kuni namicha sanadha namicha sanatu akkasidha realitiin isaa garuu yommuu dhuftee ilaaltu siyaasa sanarraa addadha yommuu ma define gootu namichaa fi siyaasa gargar baasi duru isa booddee immoo waddii siyaasa namicharraa adda baafte namicha corrupted ta'erraa namicha akka dirty game itti ilaalurraa namicha akka cause of conflict itti ilaalurraa namicha garmalee hubaturraa adda baasi ergi adda baafte booddee gara macaafa qulqulluun kee maal jedha waa'ee kana maal barsiisa seera uumamaa boqonnaa 9 keessaa amma sila kaaseen ture Daani'eel faa Yoosef faa Asteer faa Kakwaaraa keessattis namoota dhattee gaafa laaltu Phaawulos mataa isaa iyyuu akkaataan itti falme hojii ergamoota boqonnaa 25 keessatti dhaqee namicha abbaa murtii dura dhaabate mootummaa dura dhaabate ani nama biyya akkasii ta'e akkaataan itti falme dhattee gaafa laaltu dubbiin ati achi keessatti ilaaltu maa inni guddaan akka waldaa kiristiyaanaatti siyaasa keessaa involved in gootu jechuun hin danda'amu involve yeroo gootu garuu yookaan immoo keessatti yeroo hirmaattu garuu inni guddaan ati dhaxxuu fi dhiibbaa gaarii biyya lafaa irratti fiduu duwwaadhaaf dhiibbaa gaarii fiduu gaafa siin jedhu namoota badiisa oolchuuf namoota du'a oolchuuf nagaa biyya lafaa irratti fiduudhaaf dubbiin waaqayyoos kan inni dubbatuu fi isa kana ka'a maal hojjetanii namoonni kanaan dura turanii jettee immoo dhattee ilaaltu sirriitti gaafa ilaaltu namoota oolchan inni guddaan namoonni prime ministeeris haa ta'u amma Yoosefiin dhattee ilaalte hojii guddaan inni hojjete biyya sana keessatti biyya isaarra iyyuu darbee nama mul'ataati bor waan dhufuuf jiru argee hubatee waan sanaaf waan barbaachisu akka kaa'amu godhe namooti silaa du'uun irra turuun oolani maqaa Yoosefiif jechaadha maqaa waldaan kiristiyaanaa har'a biyya lafaa keessa jirtuu fi gahee ishee ofirraa baasuu dadhabde malee I'm sorry gaafan akka jedhu sirriitti hojjechuu dadhabde malee tokko mirga dhala namaatiif amma garbummaa biyya adda addaa irraa yoo dhattee fudhatte kan dhaabatanii falmanii wangeelaawiyaanota mitiira akkasiin namni gurguramuu iyyuu hin qabu kan jedhanii falman isaani Dietrich Bonhoeffer namni jedhamu biyya Jarmaniiti biyya Ameerikaati profeesara ture gara biyya Jarmanii dhaqeeti yeroo naazizimii namoota najjeesinii ittiin jedhe Hitlerii yommuu akka ittiin jedhu qabee concentration campii keessa gashee Dietrich Bonhoeffer aarsaa ta'e namootuma sanaa wajjin. Dietrich Bonhoeffer aduu iyyuu malee kitaaba inni barreesse cheap grace kan jedhu cheap grace hin jiru ayyaanni rakas hin jiru namoonni baay'een cal jechaa turani akka kiristiyaanaatti maa inni ga'een keenya biyya lafaa kana keessatti namoonni nagaatti akka isaan jiraatan namoonni akka isaan hin dararamne namoota barsiisi keenya dubbiin keenya hojiin keenya hundumtuu isa kana ta'utu irra jiraata Daani'eel faas dhattee gaafa fudhattu xonqaayyuu haa taatu gaafa isheen dhumuuf jettee dhaqeetii abjuu mootii dhaqeetti meeti akka isheen mee nariifatinii murtoo keetiif ittiin jedhe miti waldaan kiristiyaanaas egaa maayin amma gaafa teenye furannee ilaallu yoomiyyuu taanaan by the way wangeelli nuyi baannu wangeelli nuyi lallabnu kuni wangeelli keenya waa'ee ilmaan namootaa waa'ee jireenya waa'ee mirgaa waa'ee amma sanuyennu kana waaqayyoon geggeeffamuun maal akka ta'e gadi fageenyaan hin barsiisa. Jechuun isaan akkas akka jennu tun ta'ini individualsiis akka Phaawulos faa akka gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaarra gaafa dhufe inni guddaan namooti garbummaa jalaa akka isaan ba'aniif. Garbummaa gaafa jennu garuu garbummaa hafuuraa garbummaa isaan keessa jiran jireenya isaan keessa jiranii achi keessa akka isaan ba'aniif. Warri kaanis warri nuyi amma kaasaa turre rakkoo namoonni keessa jiranii rakkoo itti dhufaa jiru akkaataa isaan itti jalaa ba'uu danda'anii namoota barsiisanii jajjabinaanis nama dubbatanii jajjabinaanis dubbii waaqayyoo dhalootatti warra himan turanii kanaafiti waldaan kiristiyaanaa
inni kun by the way rakkoon amma biyya lafaa keessatti Ameerikaas haa ta'u Awurooppaa Afrikaattis haa ta'u Itoophiyaa keessatti waldoota keessaa arginu bara inni guddaani waldaan akka isheenii wangeelli influence hin goone dhaloota way sexual revolutionii fi way secularismii gaafa inni guddataa dhufeeti waldaan achi baatee gargar ba'aa dhufan state and church inni gargar sababa ba'anii fi waldaan kan ishee irratti fookasii gootee steetiin kan isaa irratti fookasii godhee dimaarkeetidii ta'anii walitti darbuu hin dandeenye rakkoon kun karaa gara biraas achirra jira. Garuu haa ta'uyyuu malee wangeelli wanta dubbatu akkaan amma kaasee namoonni waaqayyo warri darbanii wanta irraa barannu baay'eetu jiru. Akkaataatti wangeelli akkaataatti dubbiin waaqayyoo kun lafa geeddaru akkaataatti dubbiin waaqayyoo jireenya namaa geeddaru haala namni jiru keessa nama baasu guutummaan isaan dubbata waan ta'eef inni guddaan isa kana barsiisuuni isa kana ofiisitti jiraachuun isa kana sirriitti dubbachuuni baay'ee barbaachisaadha rakkinni keenya garuu yookaan over investment isa sileennu guutummaa matti mi'a keenya guurreetti galleerra yookaan immoo withdrawal complete withdrawal iseennu mi'a keenya guutummaa isaa guurrannee keessaa baaneerra kana gidduutti garuu moodelii isa sadaffaa fayyadamna jechaadha. Moodelii isa sadaffaa isa garasiisni garasiisi poolaariirreera giddu galeessatti akka kiristaanaatti akka nama waaqayyootti jijjiirama biyya lafaa irratti fiduudhaaf hojjechuutu namarra. Akka tajaajila tokkotti fakkeenyummaa gaarii qabdu sadarkaa barnootaatti immoo yeroo dhiyaasitti alaatti PhD keessa fudhatanii jirtu. Mee tajaajiltoonni keenya immoo barnoota kana ilaalcha barnootaaf isaan qaban baay'ee gadi bu'aadhaan komiin jira. Ergaa maalii qabdu isaaniif? Ofii keessa immoo sadarkaa ammarra jirtan kanaaf biyyaaf maal qabdu of harkaa waldaa kiristaanaaf maal qopheessitan? Baay'ee gaariidha. Hojjettoonni wangeelaa lallaboonni isa ta'an abbaan fedhe iyyuu gaggeessitoota isaan they are leaders. Gaggeessitoota. Gaggeessuuf immoo amma wanti baay'een badaa jira biyya keenya keessaa. Tokkoffaa fudhadhu. Dur certificate leveliitiin barsiisaa taata. Certificate leveliitiiniti hakiimii taata. Certificate barattee waggaa 10 tamaarte 10 booddee dhattee certificate barattee astamaaris yookaan neersii xeenaa raddaatii taata. Hin balleessi amma kana badeera biyya lafaarraa. Ati garuu wangeelaawwii taatee certificate duwwaadhaan inni naagala yaanni waaqayyoo dhugumati nama danda'a. Nama dandeessisa ofirratti argineerra. Certificate levelii duwwaadhaan yookaan diploomaan iyyuu badeera laftatti diploomaa barattu jira ta'e hin beeku. Darbee akka certificateetti ofirratti malee wanni taata malee already biyya lafaa kee badaa jira. Manni barumsaa fi knowledge'n immoo saffisa guddaatiin dabalaa jira. Namni itti har'a laaltu kuni waldaa keessa taa'u Google godhee utuu addana teessu waan ati amma dubbatte afaan keerraa waan fuudhee jecha ishee duwwaa fuudhee achirratti gashee Google godhee waan ati dubbachaa oolte kana hunduma isaas caalaa taa'ee Google godhee taa'ee dubbisa. Yookaan mata duree itti dubbatte sirkaa fuudheeti interneetii isaarra gashee daataa isaa banatee isa tachii lallabdu caalaa informationii addunyaa kanarraa walitti funaaneeti dhaloota dubbisu keessa jirta. Kunoo televizyiinii kana yookaan moobaayilii isaarraa Ameerikaatti wanta amma lallabamaatti taa'eeti amma waldaa kee ga'utti dhaggeeffataa dhufe waldaa keessa gaafa galu yooti standardii isa sanaa miit gochuu hin dandeessu taate jechuun kompiitiin goonachuu koomita jireenya fuuraa keessatti. Haa ta'u iyyuu malee garuu namoota amma addunyaa kanarra jiran namni ilaalaa oolee fi namni dhaggeeffataa oolee gaafa dhufee si bira ga'ee xinnoo ishee kee gadi bu'aa ta'e argatu sirraa bada yookaan immoo waldaa gadhiisuu danda'a yookaan immoo ati waanuma tokko abdii kutattati iyyuu bor. Kanaaf iyyuu barumsa keessatti tajaajilaa wangeelaa hojjetaa wangeelaa of fooyyessaa deemuu irra jiraata maaliif ati safara kee keessa yuunivarsiitii jira. Profeesarii yuunivarsiitii sanaatu dhufee taa'ee si dhaggeeffata. Ati isuma bara duriini akka bara duriitti naasaa akka bara duriitti naakti godha akka bara duriitti tajaajila yoo jette it's impossible hin danda'amu. Maaliif nama PhD qabutu nama maastarsii nama knowledge experience adda addaa qabutu waldaa keessa guutee jira. Namoota kana sirriitti nyaachisuudhaaf namoota kana sirriitti barsiisuudhaaf barumsi isin barbaachisa. Jilbeenfachuun isin barbaachisa kun lamaan wal duukaa deemu. Sagalee waaqayyoo nyaachuu jilbeenfachuu barumsaan isaa upgrade of gochaa deemu. Isa biyya lafaa gaazexaa harka tokkotti qabachuu wangeela keessa harka tokkotti qabachuu biyya lafaa keessa waan jiru beekuu wangeelli immoo akka inni deebii ta'e beekuutu sirra jiraata. Warroonni kun lamaan harka kee keessaa bu'uun qabani. Kanaafiti akka tajaajilaatti akka hojjetaa waldaatti
waldaa duwwaa tuffattee deemeenii akka wadheen gaddaatiin haalleluuyaa jedhee gala yoo jette haalleluuyaa jechuun baay'ee aniyyuu nan jedha garuu nan gammadasii waaqayyoof galanna ta'u sun duwwaan furmaatan ta'u biyyaaf. Dhaloonni kuni dhaloota garaa sammuutti deebi'ee jechuun sammuu isaa irratti investi gochaa jiru waan ta'eef atis istaandardii sana miit gochuu danda'u sirraata tokko kun. Lammaffaati immoo maal gootaa waldaadhaa fi iseeruu fi waanuma waaqayyo naan jedheen godha. Waaqayyo maaltiin jedhee maal gootaa yoo naan jette wantuma lafa qaawwa waaqayyo nan dhaabe nan dhaabadhaa. Biyya lafaa keessatti garuu amma wanta guddaa yaadaa jiru akkamittiin ani moor dargaggoota irratti namoota tokko tokko irratti waan an baradhe gara entrepreneurial organizational transformation jedhama. Transformational leadership kan jedhamu jalatti specializii godhe isa kana. Garatti amma namni hojii uumuu danda'u akkamittiin itti namni dargaggoonni keenya keessumatti dissertationiin koo immoo dargaggoota Finfinnee kana keessaa jechuun dargaggoota biyya keenya keessaa jechuukooti akkamittiin gara hojiitti gashuun danda'ama hojiidhaan of danda'u isa irratti hojjedhe waan ta'eef caalaatti akkamittiin dargaggoota irratti namoota baratanii fixanii hojiin arganne akkamittiin waa barreessuudhaan ta'u kitaaba qopheessuutiin ta'u carraa man argadheeni waan tokko tokkos garuu mataa kootti yaadaa kan hin jiru jira. Moor isaan kan akkamittiin gargaaraadha. Ofii koorrayyuu jechuu kooti. Ofii koorra warra hojii hin qabne in hundreds of thousands warra akkataa jiranii akkamittiin waama xinnoo ishee hojjechuu danda'a baran lafa kanarra tururra jedheeni mataa kootti yaadaan jira. Waaqayyoonis kanarratti kadhachaan jira. Kana kanatu jira gama waldaanis gama ergaa addaa yookaan dhaamsa qabattan asumarraan gara dhumaatti deemna. Dhaamsa addaan qabu barri kuni bara salphaa miti. Waldaan kiristaanaas hojjettoonni wangeelaa dargaggoonni keenya hundumtuu kallattii hundumaatiin of qopheessuu danda'u irra jiraata. Lammaffaa warri waldaa kiristaanaa geggeessani warri biyya geggeessani namoota mul'ataa namoota beekumsa isaanii dandeettii isaanii fooyyessaa guddisaa deeman yoo ta'anii sadaffaa dhaloota borii irratti hojjechuu mul'ata dhaloota keessa kaa'u dhaloota bor biyya kana geggeessu dhaloota borii waldaa kiristaanaa geggeessu irratti jabaatanii hojjechuun akka irra jiraatuun fiil godha. Dhaamsi koonni guddaanis isa kana waaqayyo isin eebbisu. Daawwattoota fi dhaggeeffattoota keenya turtiin Dr. Zarihun wajjin goonii kana fakkaataa torbanis keessummaa biraa qabadheetiin dhiyaadhaa sagantaa keenya YouTube Galo Show irraa Galo Show jettanii yoo seentan in argattu 7 Spirit TV irraa immoo kamiisa galgala yeroo hundumaa sa'aatii 3tti dhiyaata irra deebiin isaa sanbata guyyaa sa'aatii 9tti eeggattu jechuudha yoo seen jira darbee fi torban keessummaa biraa qabadheetiin dhiyaadhaa torban kun torban nagaa siniif haa ta'u.